Akkam jirtu daawwattoota keenya jaallatamoo kun Axereeraa Miidiyaati FIB irraa torbanitti yeroo tokko kan isin biraan geenyudha. Guyyaa irraa kanas gaa akkuma amaleeffatame jechuudha dhimmoota adda addaa wayitaawoo ta'an haala biyyaa fi akkasumas immoo kan addunyaa irratti xiyyeeffachuudhaan waayilota koo kana waliin jechuudha. Oromiyaan akkamitti tolte, biyyi kun akkamitti jirti, addunyaan akkamitti turte torban kana kan jiru irratti xiyyeeffachuudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Sagantaa kana isin biraan kan geenyu Obbo Maqaasoo fi Boruma Shiitiyaan Daniil Tasfaayiti gamoogummaa teeknikaatiin ammoo Liyaad Badhaasaaf Abdii Dassaaleenyiin waliin kan turan ta'a. Isinis karaa sooshaal miidiyaa akkasumas miidiyaa hawaasaatiif karaa TV nu daawwachaa kan jirtan daawwattoota keenya akka xumuraatti waliin akka turtan gamanumaadhaan isin affeera ajandaalee keenya isin beeksifna boru. Daanii akkuma beekamu torbeen kun torbee haleellaa ture. Haleellaawwan gurguddaan biyya kana keessa raawwatamanii jiranii viidiyoowwan nama rifachiisan illee hedduun isaanii haleellaan guyyaan isaan beekamiin qabaman torbee duraa keessa turanii jiranii. Kanumaan wal qabatee waan miidiyaaleen addunyaatiif biyya keessa gabaasaa jiran parpaziin gabaasa kana maan akka ta'ee fi maan irratti akka xiyyeeffate akkasumallee ammoo paartiileen siyaasaa biyya tana keessa jiran kan biyya bulchaa jiruu fi biyya bulchuuf illee morkataa jiran ajjeechaa kanaan wal qabatee maan jedhe ka jedhan irratti gabaasaalee bal'aa miidiyaaleen addunyaa qabatanii dhufanirraa waan dubbannu qabna. Abuma. Tol akkuma boruun kaasee cinatti kan bal'inaan gaggeeffamaa jiru ibsi paartiilee jira. Paartiileen siyaasaa kanneen biyya kana keessatti socho'an jechuudha. Haleellaawwan torbee kana keessa wajjin wal qabatee ibsa baasaati kan isaan jiranii amma paartii biyya bulchaa jiru wajjinis wal qabatee gama biraatiin immoo gara addunyaatti deemnee BRICS samiitii yookiin walgeettii gamtummaa biyyoota BRICS jedhamanii beekamanii fi gamsa Awurooppaa fi Afrikaan biizinasii illee walgahii irratti akka argamudha. Yoo sa'aatii qaban kanneen kanaa fi kan fakkaatan bal'inaan kan barreessu. Daawwattoota keenya ajandaa keenya kana faana akka turtan isin affeera gara ajandaa keenya ijootti yookaan immoo diteelii isaa bal'inaan kan irratti dubbannutti isin ceesifna. Akkuma beekamu gaa torban kana keessa jechuudha haleellaa keessumaatii lixa Oromiyaatti geggeeffameen wal qabatee miidiyaaleen adda addaadha jechuudha gabaasa isaan baasaa jiran keessumaatii jechuudha gara lixa Oromiyaa naannoo Gimbiitti kan raawwatame Gambeellaattis waan sana fakkaatu raawwatameera naannoo Walloo keessattis waan sana fakkaatu raawwatameera. Addatti garuu lixa Oromiyaa kuni uwwisa miidiyaa guddaa argate jechuudha. Yeroo itti qaamoleen adda addaadha jechuudha. Maqaballeessii fi sanaan da'atanii jechuudha. Duula jabaa uummata Oromoo irratti karaa miidiyaatii fi karaalee adda addaa yeroo sanatti geggeessan. Akkasumas immoo humnoota hidhatan illee gara sanatti yeroo isaanitti afeeraa jiranidha jechuudha. Mootummaas tuttuqanii yeroo isaanitti rakkoo gara sana jiruun wal qabatee jechuudha. Haleellaa ummata naannoo sana irratti jechuudha dhiibbaa guddaan akka geggeeffamu yeroo isaanitti wal afeeraa jiran jechuudha. Sa'aatiin ammaa kun keessumaa torban kuni qaamoleen adda addaa keessumaatii ijoolleen Oromoo biyya alaa keessa jiran godinaalee adda addaa keessa jiranii nutis wallaggaadha jechuudha yeroo ammaa kana keessatti jechuudha wal bira dhaabbannaa guddaa yeroo isaanitti argisiisaa jiran jechuudha. Sa'aatiin ammaa kuni inni kun egaa maalirraa kan maddeedha dhimmi keessumaatii wallagga lixaa Gimbiitti raawwatame sun karaa miidiyaalee idil addunyaa fi miidiyaalee warra Abashaa uwwisa guddaa argachuudhaan ibsi paartiilee siyaasaa Oromoon baasan illee yeroo itti humna dhabee kan warra sanaa yeroo itti dhaga'ama guddaa argatee jirudha jechuudha. Mootummaaleen gurguddoo addunyaa irra jiranis jechuudha yeroo isaanitti dhimma sana fokus godhanii yookaan xiyyeeffannoo guddaadhaan yeroo isaanitti hordofaa jiranidha jechuudha. Torban kuni inni kun immoo dhiibbaa hammamii qabaata uummata keenya irratti haalamma adeemaa jiru kun duulli karaa miidiyaa geggeeffamaa jiru kun karaa dhaabbilee idil addunyaa wanti adeemsifamaa jiru kun dhiibbaa maalii harkisee fida riizaaltiin isaa maal ta'uudhaaf jira inni jedhamu kan irratti xiyyeeffatamu ta'a. Inni kan biraan irra udibame inni sun maaliifiti xiyyeeffannoo guddaa argate kan jedhus immoo waan itti yaadamuun irra jiraatudha jechuudha. Dhimma kana irratti kan dubbannu ta'a boru sirraan eegala. Amma akkuma kanaan dura kaasaalee turre jecha waan seera maleessootaan biyya kana keessatti deddeebiidhaan raawwatamaa turanii jiranii keessaayyuu ajjechaawwan raawwataman kun hoggansa kana jalatti dhageettii dhabaa dhufan dhageettumayyuu dhabaa dhufanii ajjechaawwan dhuunfaatillee nama dhuunfaarra dhaqqabu namoota bebbeekamoo ta'an public figure warra ta'an akkanumallee immoo warra aangawoota gurguddoo ta'an irratti raawwatame
achi hagana deemeen haqa nama kanaalee dhabamu hordofee haqa biyyattii keessa jirullee sadarkaa qabeerra akka jiru hordofee haala qabiinsa meeshaaleetiin hordofee wantoota jajjabuutu biyya kana keessatti deemaa jira. Amma gara duuba deebinee seenaa kaasiisaaf ilaala ajjechaawwan jumlaa irratti xiyyeeffannee jira. Warra jumlaadha jedhaman ijoo ka ta'an haga 10 haga 15 yaamuu dandeenya. Fakkeenyaaf hoggansi kun gara aangootti dhufee adoo guyyaa 100ffaa jechuun ji'a 3 ji'a 3 fi guyyaa 10 ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hin kabajatin dura ajjechaan godina Gujiitti raawwate. Fakkeenyaaf magaalaa Fincaa'aa aanaa dugda daawwaa jechuudha raawwate. Kan namoonni 13 bakka tokkotti ibiddaan gubatan haleellaa sana irratti qaamni ibsa tokko kenneen jiru miidiyaaleen gabaasanii jiran achumaan cadhee jechuudha. Wallagga lixaa gulisotti immoo ajjechaa raawwatamee yaadattu saniin wal qabatee garee tokkottiin farrajanii ka'anii haleellaa walirra geggeessuu malee qaamni seeraa ifaan walabaan itti gaafatamee jiru garee dhuma tokkotti yakkoosam akkuma barame TPLF jedhameeti kan irra dabare TPLF fi ABO shanidha jedhameeti kan irra dabare gama kaaniin immoo Shawaa Bahaatti Fantaalletti abbootii gadaa Oromoo Karrayyuu irratti wanni raawwatamee yaadatamaadha. Akkanumallee aadaa Bargaatti daannoo bakki itti raawwatamee jiru Walloo keessa yoo fudhattee Gujii lixaa Surroo Barguddaatti reefuu ajjechaan namoota 9 irratti raawwatan qaamoleen mootummaatu ragaa ba'an kun immoo Gambeellatti kareefee Gimbii akkanumallee immoo Aksumitti ajjechaan guddaan namoota hedduu walitti qabanii fixan biyya kana keessatti fixiinsi guddaan gaggeeffamaa ture jira. Kanaan wal qabatee uwwis miidiyaaleetii fi ibsi paartiilee iyyis paartiilee kun kana hunda irratti hin turre. Inni ture immoo Kamiilana lixa Oromiyaa Gimbiitti raawwatame jedhame kanaan wal qabatee iyyinsi miidiyaa guddaan ture jira. Miidiyaalee kana hordofaa turre jira, laalaa turre jira. Isaan keessa fakkeenyaaf miidiyaan yakka guddaa Oromoo irra hojjete tokko jira. Fakkeenyaaf miidiyaan The Africa Report jedhu barruu maxxanseen waan inni jedhee gabaasa mata dureetti Oromo speaking language gunman jedha. Namni qawwee qabu, namni afaan Oromoo dubbatu, namoota nagaa gara 100 lakkaa'aman bakka tokko fixeedha. Namoota achi jiran wabeeffatee gabaasee namni kun nama afaan Oromoo dubbatutu namoota nagaa qawwee hin qabne ajjeesaa jira jedha. Dhiibbaa kana Oromoon hubata jedhee yaada, uummanni biyya kanaa hubata jedhee yaada. Wanni kun waan dansaa miti. Amma gabaasi kanaa kun waan dansaa miti. Fakkeenyaaf bakka nama qawwee hidhate, namni qawwee hidhatee tokko nama nagaa galaafatti namni kun nama akkasiiti diimaa gabaabaa dheeraa jedhanii seera fudhayeessuuf illee yoo ta'e miidiyaaleen kan gabaasuu qaban dhagaa waan akkanaa kana namni kun yookiin diimaa ta'a yookiin gabaabaa ta'a yookiin dheeraa ta'a malee afaan inni dubbatuun yookiin immoo saba inni keessa dhalate attaaki gochuudhaaf ta'e jedhamee waan kafalamee raawwate fakkaata gabaasi kun. Achi keessatti warra ajjeefaman illee kaasee jira gadi bu'ee namoonni ajjeefaman reeffi isaanii argame anuu kan odeeffadhe namni 60 du'an keessa kan nama tokko irraa odeeffate jechuudha. Gabaasi kun kan inni jedhu Afrikaan Report Oromoo, Amaara, Gumuzii fi warra Sinaashaa jedhamatu ajjeefame jedha. Warra kanallee sabaan keessee jira. Keessiin saba kana inni kaaseef illee hin beekamne. Kanumaan wal qabatee iyyinsi paartiilee jira. Iyyinsi paartiilee gaafa jennu paartiileen hundi isaanii toma fakkeenyaaf paartiin waan ibsa baasaa turan nama fakkeenyaaf warri Izeemaa akkanumallee Baaldiraas Ihaappaa kan jedhaman warri paartii abiyootaawii uummata Itoophiyaadhaanii fi hundeessan akkanumallee immoo paartiin bilisummaa fi walqixxummaa Itoophiyaa Innaat paartii adda bilisummaa Oromoo Koongireesii Federaalaa Oromoo akkanumallee paartiin badhaadhinnaa ibsa baasan keessatti ajjechaan namoota nagaarraa gaggeeffamu hin balaaleffannaa. Ajjechuma kana isaa hundi isaanii balaaleffatan namoonni gaaffii ta'e biyya kana keessatti waan uummatni Itoophiyaa fi gaafatuu qabu kana geenye biyya kana buufee loonii silaa dubbatamuu qabu isaan hundi isaanii balaaleffatan. Amma hatticha maan jedhan hattuu afaan wal badde hin qabante hattuu afaan walii galte immoo hin qabante jedhan biyya kana keessatti ammoo isaan godhaa jiran afaan walii galanii ajjechaa raawwataa jiran warra kun namni sheexanaa wati namni nama ajjeesaa jiru nama ajjeesisaa jira yookiin immoo waa ilaalee mul'anne waan qabataman qane tokko wati namni nama ajjeesaa jiru namni nama ajjeesaa amma fakkeenyaaf viidiyoon Oromiyaa namoota naannoo tokkotti amma fakkeenya miidiyaaleen gabaasaa turan viidiyoon gaafa zamachaa Minilik jedhanii namoota carqii zamachaa Minilik uffatan namoota lakkoofsaan adolaa kan haga 38 yookiin haga 50 gahuu danda'an haga 40 gahuu danda'an konkolaataa iffi siriirraa buusanii afaan isaa warri sun dubbatu hin dhageettan fakkeenya warri sun afaan Amaariffaa dubbata as godha achi godha jedhanii afaan isaaniitti yeroo isaan ajajaa dhawan yeroo isaan akkas godha asitti qabee akkas godha jedhanii nama haggas giusan rashananii nama qawwee kan tokko kumu makiinaa yaabee uleen dhaanee irraa harcaasu viidiyoo mul'attee jirti. Viidiyoo kanaan wal qabatee gabaas miidiyaalee tokko nama afaan Amaariffaa dubbatutti gadi ba'ee namoota gara kana yeroo hojjetu viidiyoo irraa argine jedhanii ragaa itti dhiyaatee gabaasi gabaafamee jiru. Wanni kun akka waan beektaa sabsaayidii wayii qabu gargaarsa walii godhanii duuli godhamu kun fakkeenyaaf waan miidiyaa kanaan wal qabatee
gabaasaaleen yeroo garaagaraatti ba'aa turan hin yaadatan yoo ta'e naannoo akkuma ce'umsi kun dhufeen nama afaan Tigriffaa dubbatutu akkas na godhe nama afaan Tigriffaa dubbatu qeeqana buqqeesse nama afaan Tigriffaa dubbatutti waan kana na godhe jedhanii yeroo himatan ture wanni sun uummata saniif uummata sun xixiqqaa ture yeroo san himataa ture namni waan kana godhe nama waan san godhuu danda'u nama yookiin namni kun gabaabaa dheeraa diimaa yookiin immoo nama meeshaa akkasii hidhatee jiru nama uffata akkasii godhatee jiru jedhanii himatuu malee wanni kun akka sabaatti attaakii nu godha akka haleellaan sanyii nurra gaggeeffamu nu godha jedhanii uummanni Tigraay yeroo san gungumaa ture dhageettiin arganne dhumarra immoo wanni ta'e saanuma jechuudha dulli guddaan gaggeeffame dhumarra itini cleansing fixiinsi sanyii uummata Tigraay raawwatu jechuun miidiyaaleen addunyaallee gabaasuuf fuula isaanii garana deeffatan wanni kanaa kun dansaamata Oromoo irratti dhiibbaa guddaa qaba afaan Oromoo irratti dhiibbaa guddaa qaba aadaa Oromoo irratti dhiibbaa guddaa qaba safuu Oromoo irratti dhiibbaa guddaa qaba Oromoon jumlaa nama ajjeesu Oromoon jumlaan baay'ee nama haleelu amma ka jedhamaa jiru gabaasa kana keessatti miidiyaalee irra yoo ilaaltu taate nama hedduu isaanii bira yeroo deetti nama afaan Oromoo dubbatu nama waan hundi Oromoo waliin wal qabatu asirratti amma kan dhimma kun amma kan mootummaallee kan gaaga'u ta'uu danda'a amma keessumaati yeroo waggoota arfan kana keessatti mootummoolee idil addunyaa kan isaan beekani mootummaan biyya kana bulchaa jiru Oromoo keessaa akka ba'e yookaas immoo uummata Oromoo akka ta'edha aangoon biyya kana Oromoo harka jirte jedhamee waan yaadamuu fi sadarkaa idil addunyaatti illee jechuudha inni kun uummata Oromoo duwwaatu hin taane qaama aangoo irra jiruuf illee balaa guddaa kan qaqqabsiisu ta'uu danda'a kana maal argita amma isaan amma waan Wallagga Lixaatti ta'e sana yeroo garaagaraatti jechuudha ijoolleen Dambidolloo yuunivarsiitiidhaa butaman suni yeroo isaan ittiin butamanidhaan sanatti miidiyaaleen biyya kanaa miidiyaaleen Habashaa amma waan guddaa godhan yeroo isaan itti odeessaa jiru wanti sun garuu maqaballeessii ture sa'aatii sanatti jechuudha achigee asiif kan dhamaan jiru waan qabataman jiru dhuma irratti garuu ijoolleen sun eessatti argamanii achittidha kan isaan argaman jechuudha dubbiin sun maqaballeessiidhaaf waan hojjetamaa turedha akkuma kana isaan waan shook yoo jedhe uummata Amaaraatu tuqame jedhamee odeeffannoomti dhugaas ta'u sobas ta'u gaafa dubbatamu hammam akka isaan dhageettii qaban idil addunyaatti hammam akka isaan sagalee isaanii dhageessifatan beekuu dandeessa amma keessumaatti inni kun maal argisiisa maalirraa maddeenne yoo yaadne Oromoon amma iddoo garaagaraatti bara kana keessa Wallaggaa keessatti akkas Shawaa Lixaa keessatti ajjecha gurguddaan raawwatameera manni namaa baay'een gubateera qabeenyi baay'een saamameera haleellaan ijaan ilaaluun illee sitti hin tolle viidiyoowwan jajjabaan ba'aniiru gara sanaati jechuudha akkasumas immoo Walloo keessatti wanti sana fakkaatu wanti isa gimbii fakkaatu ta'eera Benishaangul keessatti wanti sana fakkaatu yeroo garaagaraatti raawwatameera waggoota yeroo TPLF aangoorra turtesi Harargee keessatti wanti sana fakkaatu mootummaa TPLF raawwatamaa tureera garuu hamma sana dhageetti hin arganne sadarkaa idil addunyaatti miidiyaaleen idil addunyaa waan sana hamma kana arbeessanii dubbachaa hin turre inni kun maal argisiisa qaawwi guddaan gama dippiloomaasiitiin uummata Oromoo bira akka jiru argisiisa walitti hidhamiinsi hariiroo international relationshipiin paartilee siyaasaa Oromoo akkasumas uummati Oromoo addunyaa wajjin qabu baay'ee laafaa akka ta'e waan sitti argisiisudha inni kun keessumaa amma akkuma isin raakaastanii gabaasaaleen ba'aa jiran wajjin wal qabatee gabaasaaleen gurguddoon ba'aa jiran adeemsi gurguddaan deemaati kan inni jiru kan nama dhibu keessaa dhugaa tokko duuba deebinee ilaalle baatiiwwan darban yookiin waggaa afran darban kana keessatti uummanni Oromoodhaa kanneen lixa jiranii fi kanneen kibba jiran adeemsa maalii keessa jiran kan jedhu jalqaba irraatti ilaallu uummanni kun tokko qotachuudhaaf haalli mijataan akkam ture waggoota kana keessatti beekama qonna gaa argataan ture waggoota kana keessatti buna isaa gaa gurgurtaan ture waggoota darban kana keessatti karaa deemaan ture karaa deemeellee waan barbaade isaa argataan ture hawaasa naannoo kana keessa jiru irra jireessaan jechuudha booda irraa akka amma tiraatutti yeroo darbe kana keessumaayyuu yeroo TPLF wal waraanaa turan erga piroojeektiin sun raawwate booda gara kanatti garagaluudhaan uummata naannoo sana xiyyeeffannoo kennamee haalli deemaa ture beekamaadha hawaasni gindabaratii dabalatee hawaasni hedduun yeroo bilbilaan nutti dubbisaa turre waan isaan ibsataa turan beekamaadha adeemsota kana keessatti amma gabaabumatti maal jechuu barbaadeeti waggoota kana keessatti yookiin immoo waggoota darban kana keessatti adeemsonni kunniin bal'inaan sadarkaa guddaatti raawwatamaa turee jira ajjechaan xiqqaas ta'u ajjechaan guddaas ta'u ajjechaan yakka malee ajjechaan badiidha malee faayidaa inni qabu jiru kallattii kamiinuu uummanni Oromiyaa keessa jiru kunniin waggootaaf ummata Oromoo keessattan yoo jiraate illee ummata Oromoo keessattan guddate ummata Oromootiin wal jaalate waliin turee jira amma isaan fakkeenya miidiyaalee yeroo kana maal jedhanii gabaasaa jiran ajjechaan ummata keessumaa itniik irratti xiyyeeffate yookiin ammoo saba irratti xiyyeeffate Oromiyaa keessattan kan eegale ammaa miti akkuma bulchiinsi kun aangoo dhufeen eegaleedha kan isaan jedhaa jiran fakkeenyaaf Baalee keessa kaasaa jiran Arsii keessa kaasaa jiran Wallaggaan keessa kaasaa jiran
qabxiilee jiran guutumaa guutuutti kaasaatti kan isaan jiran. Kana hundumaa fayyadamanii amma adeemsi kana hundumaa fayyadamanii dhaabbileen hamma addunyaa jiran. Fakkeenyaaf dhaabbanni mootummoota gamtoomanitti kan damee namoomaa hooggantuu kan taate Bachelet faati ibsa kennaniiti kan isaan jiran. Ibsa isaanii keessatti maal jedhaa jiranii yeroo garaagaraatti fakkeenyaaf yakki akkanaa kun raawwatamaa jira. Keessumaayyuu yakki kun qaama waraanaa hidhatee socho'uun illee qaama mootummaatiin illee haa raawwatamu. Qaama kamiinuu haa raawwatamu. Qaamni raawwataa jiru kana yakka kana qaamni raawwataa jiru sun ifatti osoo hin beekamin yeroo dheeraadhaaf harcee as ga'ee jira. Fakkeenyaaf jalqaba irratti yeroo abbootiin gadaa Karrayyuu ajjeefamu maal jedhama? Abaa shantu raawwatee jedhan kallattiidhaan. Yeroo gulisoo santu maaltu deemaa ture? Achi booda adeemsu maaltu deemaa ture? Ammas sadarkaa jalqabaatiin miidiyaalee mootummaarraa jalqabee waajjira kominikeeshinii mootummaarraa jalqabee kan himamaa jiru kan raawwate qaama abaa shanii mootummaa ittiin jedhuu fi waraana bilisummaa Oromoodhaa jedhamuudhaan raawwateedha kan gara mootummaatiin jedhamaa jiru. Dhaabbileen garaagaraa ammoo maal jedhaa jiran? Dhaabbileen garaagaraa illee hedduun isaanii barruu isaan qabatanii ba'aa jiran keessatti ispeeshaalee kan raawwate isaan kanaadha kan jedhaa jiran. Mootummaan ammoo isaan kanaadha kan jedhaa jiru. Kana jidduu keessaa ammoo ibsi paartiilee garaagaraa jira. Fakkeenyaaf KFO maal jedhe? ABO maal jedhe? Paartiin badhaadhinaa faati maal jedhaa jira? Adeemsa kana hundumaa keessa dhufee wanti kun walitti dabalamaa dhufee lammiileen biyya kanaa kanneen ajjeefamu jedhanullee kan ajjeefamaa jirullee walumaa galatti gaagamni guddaan akka jiru biyya kana keessa mul'isaati kan jiru. Gaagama kana keessaa ba'uudhaaf ammas fakkeenyaaf jalqaba irrattan paartii waraana bilisummaa Oromoo jedhamu kanallee yookiin waraana bilisummaa Oromoodhaa kan yeroo ammaa kana hidhatee lolaa jiru kanallee beekamtii kennuu fi osoo qabaniyyuu beekamtii osoo kennin gara adeemsa biraatti kan isaan seenan. Jalqaba irrattan waraana kun badee akka jirutti illee miidiyaalee mootummaa irrattan laalaa hawaasaatti kan isaan turan. Mootummaan illee guutumaan guututti waan barbaachisu fudhadhee qaama kana balleesseera kan jedhaa turan. Garuu ammoo biyya kana keessattan dhugaan tokko akka jiru beekamaadha. Inni maalidhaa? Qaama achi jiru sanillee qaama waraana keessa jiru sanillee hammatanii biyya kana nagaa fiduudhaaf wanti walii hojjetan tokko illee gamma mul'ata. Fakkeenyaaf TPLF wajjin wal waraanaa turan. Erga TPLF wal waraanaa turanii booda international recognition argate adeemsa international recognitioniti waliigalteedhaaf yookiin ammoo waliif mari'achuudhaaf garaagaraatiin dippiloomaasii garaagaraatiin socho'aati kan isaan jedhan. Oromiyaa keessatti taateen haagana ga'u kun fakkeenyaaf yeroo ammaa kana keessa gabaasaan tokko maal jedhaa naannoo kaawwan caalatti yeroo ammaa kana Oromiyaa keessatti namni hidhaa keessa jiru lakkoofsaan guddaarra darbee Oromiyaa keessatti yakki ammaan kan raawwatamaa jiru yakka yeroo kamitu oliiti kan jiru gabaasaaleen baay'ee laalte. Miidiyaalee baay'ee irraan waan kana odeeffachuu dandeessaa jechuudha. Golli Oromiyaa hundumaa keessa yoo deemte yeroo ammaa kanatti amma fakkeenyaaf taateen achiin ta'e kanaan maqaa diffamation godhanii maqaa isaanii balleessanii hawaasa kanallee maqaa balleessanii mooraaliidhaan kuffisuudhaaf baay'ee kun mootummaallee miidhaa jira. Fakkeenyaaf maal jedhama barruuleen guddaa biyya kana keessatti dhageettii qaban keessa miidiyaaleen tokko yoo laalte taatee kana kan raawwataa jiru mootummaa mataa isaati jechuudhaan mootummaalee yeroo isaatti arrabsan argaa jira. Mootummaa arrabsuun waraana bilisummaa Oromiyaa arrabsuun walumaa galatti akkuma jalqaba irrattan yeroodha yookiin ammoo taraanyinatti isa jedhamu san wajji wal qabsanii guutumaa guututti arrabni deemaatti kan jiru. Kun ammoo kan deemaa jiru guutumaa waan Oromoo jedhamee wajji wal qabateeti kan inni. Jalqaba muummeen ministeera Itoophiyaa irraa jalqabee hamma waraana bilisummaa Oromoo kan hoogganutti nama hundumaa nama Oromoo ta'e hundumaayyuu arrabsuun itti fufeeti kan inni. Maaliif asirratti akkuma sii dabaliisaa fi sadarkaa biyyaa fi yaaddoo hin taanerra ABO geessisnee jirra ABO shan jechuudha. Jechuudhaan qaamolee mootummaa dubbasaa turanii jiran waan kana itti sii dabaluuf jedheeti. Uummata kanallee abdii dhooggaa jiran rifaasaa jiran amma fakkeenyaaf wanni miidiyaa jala dhokate tokko jira. Afrikaan Report gabaasa gaafa Juunii 13 jechuudha. Gaafa waxabajjii 13 warra faranjootaatiin baaseen Afrikaan Report maan jedha walitti bu'iinsi yookiin wal waraansi hamaan Oromoo fi hidhattoota Amaaraa jidduutti deemaa ture jedhe. Fighting between Oromoo and Amara militias jedhe. Ajjechaan amma gimbirri raawwatame kun gaafa Juunii 18ti. Waraanni kun deemaa jira jedhee Afrikaan Report kan gabaase immoo gaafa guyyaa 13ti. Look amma waan adda tanaa jiru herrega gaddeetan irra dabaramee jiru guddaan jira herrega gaddeetan irra dabaramee jiru. Maan jedha egaa qaamoleen mootummaa kaampii jiran dhimmoota poolisii siyaasaa garaagaraatiif jedhanii naannoo isaan gallakkisanii lixa Oromiyaa keessaa bawaniin duuba warri hidhatan milishaan gurmaa'e dhufanii uummata nagaa hidhannoo hin qabne irratti haleellaa raawwataa ture.
jedha gabaasa isaanii kun. Deebii immoo gabaasa gaafa amma Afrikaa Report irra deebiidhaan gabaasa baasee maan jedha haleellaa amma raawwatame ka amma saboonni namoota garaagaraa nama afaan Oromoo dubbatutu uummata kana dhufee uummata nagaa fixee jedhee inni amma gabaasu kun ifiifuu namni odeeffadhe jedhu nama 12 harka kiyya awwaalee jedhee nutti hime jedha namni inni amma Afrikaa Report qabatee jiru kun miidiyaaleen hedduu waan kana luuz godhanii jiran jala dabalanii jiran naannoo kanatti ajjeechaa ture ajjeechaa asii ture kenna dinnee godhanii jiran qaamolee mootummaas uummanni addisan jirus miidiyaaleen addunyaas dinnee godhanii jiran amma gaafa ammoo nama afaan Oromoo dubbatu yookiin immoo qaamolee gama mootummaatiin ajjeechaan already raawwate qaamni tokko baay'isee wanni beekuu qabnu wanni amanuu qabnu abbaan barbaade yoo ta'e biyya kana keessatti waliin jirrutti biyya tanaa waliin adda baateeyyuu wadduma baateeyyuu namumti dhalli namaa biyya kana keessatti ajjeefamu gatii argatuu qaba. Qaamni ajjeefame tokko ka tolu hin jiru. Har'a fakkeenyaaf warri kun ajjeefamni jedhee bo'aa jira miidiyaaleen warra kaabaas iyyaa jiran bor wanni dhalataa beekamaadha. Wanni biyya kana keessa jiru hirriga kuffisu ta'ee jira biyya kana keessatti. Wanni tokko lallama achi duuba hirriga kuffifama. Wanni tokko raawwatama achi booda hirriga kuffifama. Wanni tokko akkanaan deema. Haala kanaan amma fakkeenyaaf waa'ee qabiinsa qawwee irratti waan yaada lamaan tokko kaasuu barbaada. Waa'ee qabiinsa qawwee irratti wixineen qabiinsa meeshaalee waraanaa Itoophiyaan gaafa ammajjii 9 bara 2020 jechuudha isiin qabattee jirtu jira namoota akkamitti qawwee qabatuu qaba jedha amma biyya kana keessatti eega gaafa muummichi ministeera biyya kana dhufe as gabaasaalee miidiyaa laaltaa yoo ta'e meeshaalee waraanaa lakkoofsaan hedduu ta'an Gondomii qabaman Gondorii qabaman asii qabaman achi qabaman jedhan meeshaaleen gurguddaan jechuudha eenyu waliin meeshaaleen qabamu tokko nama waliin qabama nami rasaas kuma sagali yeroo tokkotti fi makiina keessatti seenee konkolaataa keessatti hin qaban namarraa qaba nama san waliin silaa dhiyeessanii nama kanarra qan jedhanii dhiyeessuu qaban turan qabnee jira qofa jedhan aduma akkana san jedhu meeshaan biyya sana galee guutee amma sadarkaa to'atamu irra dabaree abbaan barbaade lafaa qe'ee nama ajjeesisaa jira fakkeenyaaf wixineen gaafa sanbaa himaan jedha kamana maree bakka bu'oota uummataatiin ragga'e waan irraan poolisoonni federaalaatiif koomishiniin poolisii naannolee waliin ta'uudhaan meeshaalee akka hoogganan wixineen kun ibsa namni dhuunfaa tokko meeshaa waraanaa isa salphaa ta'e qofa qabatuu qaba jedha wixineen gaafa sanbaa inni kun immoo dhaabbileen garagaraa warra fakkeenyaaf qabeenya isaanii eeggatuudhaaf meeshaa salphaa ta'an tokko hi'eeyyamamaaf jedha inniyyuu yennaa galmaa'e yennaa ammoo gibira seeraa qabeessa kaffaluu danda'u teeti meeshaa saniif jechuudha akkanumallee ammoo meeshaan kun qoratamee yookaan kennamu teeti dhaabbileen immoo namni dhuunfaa dhaabbileen meeshaa qabachuuf eeyyamneef jira fakkeenyaaf paartiin siyaasaa tokko meeshaa qabachuu hin danda'u jedha wixineen kun ammallee deebi'ee qoomaan jedha dhaabbilee amantaa qabatuu hin danda'an jedha dhaabbileen siviilii yookiin ka gargaarsa qabatanii meeshaa deemuu hin danda'an jedha eeyyamamuufi hin kennamuufis jedha dabalataan immoo dhaabbileen barnootaa meeshaalee eeyyamamuuf jedha amma biyya tana keessa namni meeshaan kanneen jiru yoo nama muraasaan ta'e namni meeshaa qabu hundi amma gadi ba'ee biyya kana keessatti yakka raawwataa jira gaafa meeshaaleen kun biyya kana galu eeggannoon jabaan godhamuu addoo jiraatu ta'e amma fakkeenyaaf naannoo Amaaraa keessatti gareen gurmaa'ee qawwee qabu jira gareen gurmaa'ee qawwee qabu meeshaaleen galmaawwan hin jiran amma kana dura meeshaaleen to'annoof illee salphaa ture meeshaan hin galmoonne biyya tana keessatti meeshaan galmaa'ee meeshaa kun kaa'ee nuti jennu meeshaa raayyaan ittisa biyyaa qabatu qofaadha raayyaan ittisa biyyaa meeshaan qabatu hin galmaa'u namni tokko meeshaa inni qabatee deemu kenna loltuun tokko meeshaa inni qabatee deemu lakkoofsuma isaa qabanii itti kennan malee meeshaan hin booji'ama hin boojitaa jechuudha humna waraanaa keessatti kanaaf amma meeshaa ka qabatu amma fakkeenyaaf faannoon meeshaalee isaan qabatanii deeman jechuudha magaalaa keessa kasaan socho'an gibira guuratu hidhanii keella muummeen ministeera ragaa baanee jira waan kana yeroo 2-3 irra deddeebiidhaan raayyaa ittisa biyyaatti dhukaasanii hogganoota raayyaa ittisa biyyaa yeroo icceessan fakkeenyaaf waldiyaa keessatti waan raawwatan meeshaalee gurguddoo ta'an meeshaalee biyya kana keessatti hin baratamin qabatanii yennaa isaan socho'an mul'ataa jira to'annaan meeshaa waraanaa harkaa ba'ee jira gareen kun addee barbaadee socho'ee nama galaafachuu fi nama fixuu danda'a kanaan wal qabate wanni gareen kun raawwatu tokko wanni gabaafamu wanni miidiyaa iyyuu hin jiru garuu gaafa Oromoo jedhamu waan ka'uuf Oromoon akka sabaatti illee waan kanaan rukutamaa jira hoggansi biyya jiru kun amma daanii asii kaasee jira rukutamaa jira waan kanaan hoggansa Oromootu fixiinsa sanyii saba kana irra raawwate jedhamuun isaa boru waan oolu mute seenaa keessatti waan kana qorannoo haqa qabeessa amma fakkeenyaaf dhaabbileen mootummaa dhaabbileewwan gurguddoon addunyaa kasaan jedhan qoratamuu qaba qaama walaba ta'een adda bilisummaan Oromoo waan jedhu qoratamuu qaba qaama walaba ta'een Kongresiin Federaalaa Oromoo waan jedhu qoratamuu qaba qaama walaba ta'een paartiin badhaadhinaa waan jedhu qoratamuu qaba jedhanii warri akka Abiin warri akka Baaldiraas warri akka Izeema maaliin kun gadi banii maan jedhan kanaan dura waggoota 10 darbaniif uummata Amaaraa buqqisuu ajjeesuu doorsisuu fi lafa isaanii keessaa kaasuu jedha
As deebi'anii immoo kaalatti tun teessanii mootii lafa teenne wallagga teenne duruu waaqa keessaa nu taate isa adda wallaggaa isin dhufillatti tun teenne jedhee ka miidiyaa irra bahee dubbatullee isaan ka deebi'ee moo nu hojjisan jedhanii uwwedhee nutti iyyullee isaan. Amma gabaasaalee wajjin wal qabatee wantoonni burjaajaan jira. Fakkeenyaaf akkuma Oromoon kaasee qaamolee waraabaatiin qoratamuu qaba. Wanti kun kan jedhu dhaabbata mootummoota gamtoomanii irraa eegalee dhaabbata mootummoota gamtoomanii koomishinii mirga namoomaa irraatii eegalee dhaabbileen baay'een isaanii waan kana qaama walabaatiin qoratamuu qaba. Sababbiin isaa maalidha beektaa? Qaama walabaatiin gaafa qoratame dhugaan hin hafti hin qabamti yookiin dhugaan ni baati jechuudha. Amma ati qaama kanatu ajjeese qaama kana balleessi jettee abbaa sanitti laattee of keessaa hafuu hin dandeessu. Amma immoo isaan kan jedhaa jiran isaan lachuu walitti qabanii arrabsaati kan isaan. Kana beekuus danda'uu qaban. Qaamni hidhatee jiru sun illee yakka yoo hojjetee jiraate itti gaafatamummaa seeraa jalaa bahuu hin danda'u. Qaamni mootummaa illee yakka kana yoo hojjechiisee jiraate itti gaafatamummaa seeraa jalaa bahuu hin danda'u. Hadhaaf propagaandaadhaaf hojjechuu danda'a eenyuyyuu haa ta'u jechuudha. Qaama kaminuu jechuudha. Garuu ammoo amma wanti tokko wanta ammallee kiliin hin taane baay'ee jira. Fakkeenyaaf lakkoofsa uummata ajjeefaman jedhanii kan haa fudhannu. Lakkoofsa uummata ajjeefaman jedhanii aktiivistoota hedduun keessumaa kanneen warra gama kaabaa jiraniin dubbatan 1551 akka ajjeefametti kan isaan lakkoofsa 1551 dabaluu danda'allee kan isaan jedhan guyyaa tokko keessatti kan raawwate kan isaan jedhan miidiyaaleen garaagaraa kanneen 250 jedhan jiru BBC 250 jedhee jira BBC World jechuudha gama biraatiin Associated Press yoo fudhatte lakkoofsa kan gama 230tti kaaseeti kan jiru The Guardian yoo fudhatte gara 300tti kaaseeti kan jiru CGTN yoo fudhatte akkasuma jechuudha kan hundumaayyuu wajjin wal qabatee koomishiniin mootummaadha waan kana ifa baasee hin kaa'amne lakkoofsi kun hammana jedhee gama mootummaatiin wanti kaa'ee jiru garuuti ammoo maal agarsiisaa jira wanti kun jalqaba warraatu adeemsa ajjechaa sanillee qaamoleen garaagaraa bifa garaagaraatiin gabaasaati kan jiru fakkeenyaaf Africa Report kan boruun kaasee wajjin wal qabatee gabaasaaleen miidiyaaleen baay'een kaasaa jiran kallattii garaagaraatiin baasaati kan isaan jiran jalqaba maaltu mudate jalqaba erga mudatee booda step ittaan maaltu ture waraanni mootummaadhaa kan mootummaa yookiin raayyaa ittisa biyyaa dhiyeenya sanitti argama kanneen jiran illee jiru yeroo sana ittisuu hin danda'u ture yookiin dhoowwuu hin danda'u ture kan jedhan illee jiru garuu ammoo waraanni sun yeroo san achi haa jiraatu malee hawaasni sun iyyuu jalqaba meeshaa waraanaa kennaa jedhanii meeshaa waraanaa erga kennanii booda meeshaa waraanaa san kennanii ka'anii irraa fuudhanii isaan ajjeesan illee kan jedhan illee jiru hawaasni sun meeshaa waraanaa hidhatee Oromiyaa keessatti kan jiru jalqaba eessaa dhufe Oromiyaa keessatti meeshaa waraanaa hidhattee Oromiyaa keessatti mancaabii namarraa guuraa turte meeshaa waraanaa tiite uummanni sun kaachi ture maal jechuudha adeemsi sun illee ilaalamuu qabaa jechuudha wantoonni baay'een wal keessa akka jiranitti kan kaasu fakkeenyaaf kan biyya kana keessatti aangoo guddaa qabu manni marii bakka bu'oota uummataa illee waan kana gama koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaatiin akka qoratamullee koree hundeessee akka ergee jirullee gabaafameeti kan jiru. Koreen ergaa jiru immoo mootummaadhaan kan hundaa'e. Koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaallee asiin dura gabaasaalee garaagaraa baasaa jira. Bileen ta'aa jira yookiin immoo qeeqamaas ture jira. Kana caalatti ammoo dhaabbileen akka Amnesty International biyya kana keessatti ni socho'u ni hojjetu. Human Rights Watch biyya kana keessatti ni socho'u ni hojjetu. Hamma qaama bilisaa ta'anii biyya kana keessa socho'anitti gabaasaaleen isaan baasan hamma ammaatti hin beekamne garuu hin baasan yeroo ammaatti jechuudha. Koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa akka qoratu kallattii akka kaa'amee jirudha kan gabaafame jechuudha. Walumaa galatti amma adeemsonni kunniin jiru taatiin kunniin jiru garuu ammoo jalqaba irraati eegalee biyya kana keessatti mirga lammiilee biyya kana eeguu kan qabu jalqaba irratti farasti mootummaadha. Eessallee haa ta'u eessallee mootummaan mirga lammiilee eeguudhaaf dirqama qaba. Kanaaf fakkeenyaaf amma taatiin kun achi keessatti raawwate Benishaangul Gumuz keessatti raawwatee jira gabaasni tokko illee jira Gambeellaa keessatti lammiilee hedduu kanneen wal lolaa turan gara nagaatiin gara deebanii galanii kan jedhu ni jira Gambeellaa keessatti gabaasni tokko bee jirtu guyyaa kana keessa yeroo darbee kana keessa jechuudha wantoonni akkanaa kun jiru baay'een isaan jiru garuu indirectly waan biraan nu mul'isaa jira maalidha biyya kana keessatti tokko wanti barbaadamu projektiin barbaadamu difaamishiniin uummata Oromootii fi mootummaa biyya bulchaa jiru kana irratti deemaa jiru guddatee jira ifas bee jira jechuudha. Fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kana keessatti Green Legacy kan jedhamu eegalee jira mootummaadhaan yookiin ashaaraa magariisa sun eegalee jira. Saniin cinatti adeemsa saniin cinatti ammoo mootummaa kana irratti projektiin guddaan kan maqaa balleessuudha baay'een irra hojjetamaati kan jiru. Kana ofirraa diffeem gochuu danda'u qaba. Kana ofirraa dhowwuu danda'u qaba mootummaan. Sababbiin isaa maalidha? Mootummaa kana jalatti kan araabamaa jiru uummata Oromoodha. Kan xiqqeeffamaa jiru uummata guddaa gaanfa Afrikaa kana keessa jiru. Waan ta'eef mootummaan gahee isaa keessaa baachuu danda'u qaba. Asirratti amma haasaa keenya gara goolabootti fiduudhaaf ajandaa keenya kana jechuudha. Amma ibsoonni garaagaraa kan ba'an jiru. Amma kan ammati kaastee kaafaa'uun ibsa isaa keessatti kan inni jedhe nageenya lammiilee tiksuun itti gaafatamummaa mootummaa isa guddaa akka ta'edha kan inni kaasee jiru.
jiru jechuudha. Amma keessumaati amma waa'ee investigation irratti yookaas immoo qorannoo qaama walabaa ajjecha Oromiyaa keessattis akka guutummaa biyyaa keessattis yeroo garaagaraatti kan ammati lakkoofsa isaanii iddoo garaagaraatti ajjecha jumlaa kaaste sana jechuudha. Qaamni walabaa akka qoratu yeroo garaagaraatti gaafatamaa ture. Isuma dhiyeenya kan amma Walloo keessatti geggeeffame jechuudha. Walloo aanaa daawwaa caffee ganda Intoli jedhamu keessatti kan geggeeffame sana amma gabaasni ibsi kaafaa'uudhaa kan eeree jiru keessaati jechuudha. Gabaasni kun koomishinii mirga namummaa Itiyoophiyaatiin ajjechaan achitti raawwatame sun qoratamee akka jirudha kan ibsi kaafaa'u kan inni ibsee jiru jechuudha. Erga qoratamee eenyu akka waan sana raawwate erga adda ba'ee booddeellee kan waan sana raawwate zamacha Minilik warra jedhaman sanaan akka raawwatedha kan ibsi kaafaa'uudha kan inni eeru jechuudha. Warra ajjecha jumlaa sana raawwate sanarratti garuu tarkaanfiin fudhatame wanti nuti beeknu hin jirudha kan inni jechaa ture jechuudha. Kan Kaarrayyuutti geggeeffame sanas amma duraan jalqaba yeroo ba'ee shanee wanta sana akka raawwattedha. Ergasii booddee immoo koomishiniin mirga namummaa Itiyoophiyaa erga waan sana qoratee booddee immoo qaamota mootummaatiin akka raawwatame yookaas humnoota nageenya mootummaatiin akka raawwatame jedhame achi booddee hagammaatti jechuudha. Riizaaltiin isaa maal akka ta'e namoonni sun eenyufa akka ta'an yookaas immoo tarkaanfiin isaan irratti fudhatame maal akka ta'e illee adda hin baane jechuudha. Amma qorachuu duwwaayyuu utuu hin taane riizaaltii namooti badii raawwatan uummata siivilii irratti warri yakka raawwatan ajjecha raawwatan waan qawwee qabaniif jecha warri namoota nagaa doorsisanii ajjecha raawwatan kun tarkaanfiin isaan irratti fudhatame akka hin jirredha. Amma garuu walumaa gala ajandaa kana goolabuudhaa fi kaayyoon miidiyaaleen Abashaa fi idila addunyaa uummata Oromoo irratti xiyyeeffatanii akka kanatti jechuudha. Isa iddoo tokko awwaalanii isa iddoo tokko arbeessanii yookaas booldi godhee dubbachuun isaanii kaayyoon isaanii maal akka ta'e ifaadha. Dhimma ajjechaa biyya kana keessatti yookaas Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiruun wal qabatee jechuudha. Paartileen morkattootaas haa ta'u mootummaa dabalatee jechuudha ibsa isaan baasan argineerras dubbisneerras. Akkuma kana qaamni ajjechaa kana raawwateera jedhus ofirraatii ittisaadha kan inni jiru. Haa ta'u iyyuu malee maqaballeessii guddaan uummata Oromoo irratti karaa miidiyaalee Abashaa aktivistoota Abashaa akkasumas immoo miidiyaalee addunyaa bira ga'ee jechuudha. Dhimmi kun boolde ta'ee guddifamee odeeffamaadha kan inni jiru jechuudha. Inni kun kaayyoon isaa maayini uummati Oromoo maqaballeessii isarratti adeemaa jiru kun kan ganda tokko duwwaa godhee ilaaluun isarra jiraatu yookaas immoo kan Gimbii yookaan kan Wallaggaa duwwaa godhee ilaaluun isarra jiraatu. Amma maaltu godhamuutu irra jiraata? Wan maqaballeessii adeemaa jiru kana ofirraa ittisuudhaaf yookaan ofirraatii dhowwuudhaaf maal gochuutu irra jiraata? Paartileen siyaasaa maal gochuutu irra jiraata? Uummati Oromoo akkamitti wanta kana ofirraa ittisee maqaasaa jaalalaan beekamu sun akkamitti eeggachuutu irra jiraata ni jedhu dhimma ijoo ta'uutu irra jiraata jechuudha bo'oo kanarraati. Amma fakkeenyaaf gabaasaaluma miidiyaa kana innaa ilaallee gabaasaaleen miidiyaa kun akkuma miidiyaa biyya kanaa keessa farrajanii duubatti deeban seenaa gara duuba jiru duubatti deeban ilaalan. Amma fakkeenyaaf Afrikaa Report wanni gara duubatti deebee ilaale keessa akkaataa uummanni sun addeessan qubate. Fakkeenyaaf uummanni amma ajjeefame kun uummata lakkoofsa guddaa qabu Oromoo taanee isa lammaffaadha jedhee kaa'ee jira. Inni kun immoo Oromiyaa keessatti maayinooriidha jedhe uummata diqqaadha jedhe Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti guddaa ta'uuti malee Oromiyaa keessatti uummata diqqaadha. Akkamii gara dhufan kan jedhuufillee gara duuba deebi'ee kaasee jira. Akkaataatti qubsiifamanillee keessatti baroota 1880 haga 90 keessa akka jirutti akka itti qubachiifamillee kaasee jira. Dhumarra ajjechawwan garagaraa kana kaasaa dhufee dhumarra maan jedhee kan inni cufu rakkoo biyyattiiti yeroo ammaa kana qormaata biyyattiiti biyyattii goolaa ka jirullee ka cufaa jirullee Amaara naashinaalizimiin Oromoo naashinaalizimii kana against godhaa jira jedha. Wanni rakkoo guddoo ta'aa dhufe isa kana. Amma fakkeenya paartileen siyaasaa waan kanarra gadi ba'anii dubbatan. Amma biyyi tun biyya lafa dhugaan hin jirre tokko nagee hin jira jedhanii waan eegan natti fakkaatan dhugaa dhoksaa deemaa jiran. Biyya kana keessatti lakki amma fakkeenyaaf gabaasii kominikeeshinii Oromiyaa maan jedha fentaalessummaa awwaaluudhaan Itoophiyaa obbolummaadhaan Itoophiyaa ijaara jedhanii kasaan deemaa jiran. Awwaala fentaalessummaa. Finxaalee jirratti goona jedhaniiti kan isaan gama Oromiyaatiin kabaa jiru. Finxaalessummaa ani awwaalanii Itoophiyaan itti fuufti. Garuu immoo dhugaan walii finxaalessummaa waliin dhugaan awwaalamaa jirti. Namni akkanuma lafaa ka'ennaa sabboonaan ta'u. Sabboonummaan akkana akka lafaan dhuftu. Atoo warri faranjootaa warra Awurooppaa dhufanii uummata Afrikaa kana rakkisin teete. Mandeellaan fa'aa waan qabsaanuuf hin qaban turan. Atees lumbummaa fa'aa waan ijjifamanii ibiddaan gubamuuf hin qaban turan. Waan dhugaan tokko uummata kanarraa hafeef sabboonummaan Afrikaa Afrikaa dhagame dhumarra Afrikaanotni wal ta'anii ka'anii fincila kaasanii Awurooppaanota ifirraa deebisan. Sabboonummaan Oromoo akkanatti hin dhunne akkanuma lafaa kaateetuma aan Oromoo inni lafaa utaan. Oromoon fi Oromummaa sataanarraan fataayyuu gara laafessa waan ta'eef gara lafummaan isaa waliin deema. Abbummaan dhufe maraa kaan guddifate
Oromoon akka garaa laafaa ta'e kana dura sabboonummaa irratti akka ciminna hin qabne mul'isee jira fakkeenyaaf guddifatee jira ilma isaa kan ta'e guddifatee nama ilma isaa ajjeese yennaa fannisan funnoo san kutee ilma funnoo godhatee guddifatee jira Oromoon wanni seenaa keessaa waaqatu kan dhufanii hagatti dabarteennan dhiibbaan hagatti dabarteennan nama Oromoo jechuu eegale fakkeenyaaf hin fudhan kana dura jecha amma Oromoo firist jedhu kana irratti an jalqaba Oromoodha jecha jedhu kana irratti hayyuuwwan kana jalqabe eenyu akka ta'e beekamaadha amma hayyuun kun gaafa inni an Oromummaa kiyya dursa gaafa Jawaar Mohaammed jedhu biyya kana keessatti akkanumallee ammoo addee jiran qaamoleen diiyaaspooraa duularra gaggeessaa turan duularra gaggeessanii ariyaasii baasaa kana godha akkas godha jedhanii reebicha rakkaasan intervii aljazeeraatiin duuba jechuudha achiin duuba maantu ka'e hundumti namaatu waan Oromoo firistiif deebi'e namni bakka eegalee Oromummaa isaatiin beekaan tokko namni eeyyuun wanni dhalate duudin immoo Oromummaa isaatii attaayi godhamu ta'ee namni hundi gara isaa fuulleeffate namni maqaa Oromummaa kanaan dhabee jira amma immoo miseensonni paarlamaa Itoophiyaa keessa taa'anii paarlamaa biyyattii keessa taa'anii qabeenyi biyya kanaa gatiin kaffalamee fi mindaa isaanii mindeeffamanii ijoolleeffanii wal barsiifataa jiru yoo haga amaarummaan kee salphatee Itoophiyummaan kee gatii naan qabu narra hafu warra jedhanu jira fakkeenyaaf amma warra maqaa isaanii dhabuu dandeenyu tokkoon ni jira amaarummaan kee salphatee jira Itoophiyummaan kee narra hafu jedhanii warra kanarratti liman godhamin nama miidiyaa qabu qofaa fi dhagee amma addunyaan kun baay'ee addunyaan nama jabaa fi barbaade addunyaan nama sagalee nama dhugaa qabu fadoon ta'in nama irra caalaa iyyee malee nama irra caalaa asirratti si dabaluu fi baaldiraas kan inni jechaa jiru aktivistoonni amaaraa kan isaan jiranii akkuma walqaayitti wallaggaan maqoxaaxaraa libbin yaada jedhu qabatanii fuula miidiyaa irratti jechuudha kan isaan barreessaa jiranidha amma wanti mul'atan jechuudha. haasofni miidiyaalee irratti isaan taasisan yookiin miidiyaalee garaagaraa irratti isaan taasisanii hamma daangaa darbuutti deemeeti kan isaan. Jalqaba waa'ee miidiyaa qabxii keenya har'aa keessa hin jiruuf malee waa'ee miidiyaa yoo kaasne waa'ee miidiyaa akkaataa ittiin gabaasan akkaataa isaan chaampiyoonii tiwutariidhaa fi feesbuukiidhaan uummata Oromoo radduulanii osoo jala bu'anii namni hordofu jiraate Oromoon baay'ee guddaa jechuudha baay'ee ulfaataadha. Haa ta'u malee sadarkaa sana darbee jira Oromoon sadarkaa sana dhiisee bira kutee jira isaan dhiisee bira kutee jira haa jedhaniyyuu haa dubbataniyyuu garuu ammoo Oromoon bakka sanatti hin argamu yeroo ammaa kana fakkeenyaaf amma dhiyeenya kanatti magaalaa Finfinnee keessatti mana barumsaa tokko keessatti alaabaan akka hin baane mana barumsaa keessatti yeroo isaan alaabaan baay'ee buusanillee argine jira kana jala buunee paartiin biyya kana keessatti dorgomu kashfu'aal jedhee yeroo inni gabaasu argine jira biyya kana keessatti. kun biyya kana keessatti minority ta'e ilaalama waan xiqqaa ta'e ilaalama garuu uummanni amma callisee jiru kun gaafa alaabaa baastee alaabaa Oromoodhaa magaalaa Oromoo keessatti ati baastee dhaqanii alaabaa Oromoodhaa magaalaa Oromoo keessatti mana barumsaa Oromoo keessaa buusan san ijoolleen Oromoodhaa kan karaarra deemanillee dhaqanii baasuu hin danda'an garuu ammoo wantoonni baay'een jira biyya kana keessa kun adeemsonni kunniin jira yeroo darbee ministeera paarlamaa irratti bareechanii kaasaniiti kan isaan jiran achiin boodarra adeemsonni baay'een jira biyya kana keessa baay'een jira jalqaba irratti yeroo isaan osoo gara paarlamaatti dhufin osoo gara paarlamaa osoo hin taane osoo gara magaalaa Finfinneetti dhufin jalqaba maal jedhaa jiran magaalaa Baardaar keessa taa'anii bar waa'ee Itoophiyaadhaa akkasitti haasaa turan har'a magaalaa Finfinnee dhufanii kaanii ani Itoophiyaadhaa iyyuu miti ani Amaaraa Faristeedhaa jiran beekamaadha kana gara Oromoon akkama boruun kaasisan jechuudha wantoonni kun baay'een jira jalqaba Oromoon waggoota biyya kana keessa jiran gabrummaa biyya kana keessa ture hifateeti malee waan biraatiif miti kan Itoophiyaa kana jibsaas ajjeefamuudhaa wajjin wal qabate aanolee irraa wal qabate calanqoo irraa kaasee eessaa kaasee tan seenaa guddaa waan qabu biyya kana keessatti waan gabroomee fi eenyummaa isaa barbaadee argachuuf itti deemaati kan. Amma si fuudhaaf walii qabnee waan kana abbaa wadii horaa godha waan kana walii qabnee fuudhaaf an biyya sana keessatti dhugaa dubbatiisaaf wanuma biyyatu irra walii galtu dhabame wanni biyyatu irra walii galtu adoo jiraate wanni biyyatu irra walii galtu adoo jiraate sirni haga ammaa durirraa kaasee haga ammaatti ture sirni tokkochi fayyaalessi isa waan gaarii kana hojjete jettuun waan gaarii inni hojjete dhibbantaadhaa yookaan kana itti waan gaarii keessa fudhachuu dandeessu akka hin jirre irratti walii galuu dadhabuu isaaniiti inni guddaan dhugaarra walii galaan jiran uummanni kun kijibarratti uummati kun uummata biyyituun biyya walii galteedha biyya kijibarra walii galtee kaateedha biyya kijibarra walii galtee walta duulteedha seenaa waliin gaariin qaban qabeenya waliin horatanii guddifatanii qaban akkanuma hawaasummaa gaarii waliin qaban warruma karaa inni kun garboonsaa ture inni kun garboonfamaa ture inni kun ajjeesaa ture inni kun ajjeefamaa ture inni kun akka
bineensaatti ilaalamaa ture inni kun immoo ergamaatti ilaalamaa ture biyya tana keessa baay'ee hin dubbannu inni malee namuma koo awwaaqina ergisiina ergina bulchaa isin jedha jedhanii erganidha biyya kana keessatti yoo jiraatu wanni Oromoon godhee guddaan nama biyya sana keessatti aangoo biyya sana ittisuu biyya kana ganee biyya kana ittisuu dadhabee biyya kana keessa baqatee Ingilizii galee deebisee aangootti kenne wanni Oromoon jabaanis keessatti hojjete hedduu kaasuu dandeenya haa ta'uuti garuu warra waggaa 5 biyya tana keessa baqatanii kan waggaa 5 duuba Oromoon qabsoottee gabaasee bilisa baachuu kan deebi'ee ammallee teessumni kiyyaanaa kennaa jedhee namoota jajjaboo biyya tana keessa nyaata beekna seenaa nuti beeknu isa kanaadha wanni irra nuti walii galu takka ittiin hin jirtu waa irra walii galan illee hin qaban aduu waa irra walii galan bira gaanii isaanii wayya ture namni beekan amma fakkeenyaaf paartiin biyya bulchaa kan gadi baay'ee qeeti ajjechaa kana hin balaaleffadha inni sheexanii nu balaaleffata ajjechichi sheexanni sadarkaa sheexanni balaaleffatu irra ga'ee jira ajjechichi mootummaa miti sheexanni balaaleffatu sadarkaa irra ga'ee jira biyya kana keessatti jechuudha biyya kana keessatti lafti namitti amma fakkeenyaaf Afrikaa riippoortii gabaasaa keessaa baay'ee jedhu Itoophiyaa keessa lafti reefi namaa hin jirre amma hin jiru salphina biyya tanaaf akka malee salphina biyya tanaaf latti reefi namaa hin jirre namni reefi namaa kun namni dhukkubaan tokkochi jiru nama rasaa isaan beekuuf kanaaf gabaasaalee kana irratti akkam paartiin biyya bulchu gadi ba'ee ka'ee hin balaaleffadha akkam jedha isa dhiisi namni bulchaa jiru dhiisi eenyuyyuu balaaleffata kun gocha hamaa waan ta'e balaaleffatu qorachiisuudhaaf paartiin biyya bulchaa jiru fakkeenyaaf amma gabaasaaleen baay'een ba'aa jiran yeroo darban kana keessattan fakkeenyaaf yeroo kana amma mootummaan biyya kana bulchaa jiru mootummaa Oromooti jedhaniiti kan isaan bilim godhanii qeeqanillee jechuudha. Garuu yeroo darbe kana keessatti waan isaan barbaadaniif waan waggoota darban kana keessatti waan isaan barbaadan hedduu raawwatameef jira. Isaaniif fedhii isaanii guutamuudhaaf waan Oromoon hin barbaanne hedduun haawultiin itti dhaabbatee ijaarameef jira isaan. Kun hundinuu hin gammachiise. Har'a yakki xiqqoo wayii koshittee gaafa dhuftu mootummaanis kan Oromoo kan ajjeesullee Oromoo yoo Oromoollee ajjeefame kan ajjeesullee kan biraati. Kanaafuu amma gabaabumatti maaltu deemaa jira mootummaanis uummanni kunis waliin arrabamaati kan inni jiru. Kan arrabsiisaa jiru ammoo mootummaa biyya bulchaa jiru uummata kanallee. Mootummaa irraa qabee uummata kanas diffeendii. Uummata kanallee eeguu qabu uummata kanaaf illee ofii dhaabbachuu qaba jechuudha. Kanaaf amma waan isaan barbaadan san waan isaan fedhan san erga guutee fi booda erga bakka barbaadan san seenanii booda yeroo duraa san mootummaan tarkaanfii fudhatee humna san irraa hidhachiisee hiikee ture. Faannoo irraa hiikameeti kan inni ture. Walumaa galatti kan arrabamaa jiru amma uummata Oromoos dabalatee mootummaa biyya bulchaa jiru kan illee dabalatee keessumaayyuu osoo Oromoon waa hedduu barbaadu kan alaabaa isaa akka barbaade buusaa alaabaa isaa magaalaa kana keessatti hin dhaabineef deemi jedha waan barbaade jedhutu hadha Oromoo irratti kallattii baay'eedhaan qabsaa'ee Oromoo kallattii baay'eedhaan haamilee isaa tuquudhaaf socho'aa jira waan ta'eef xiyyeeffannoo ilaaluun barbaachisaadha. Ayye kana asiin goolabuudhaa fi dhimmi kun keessumaati jechuudha amma dhaamsi nuti uummata keenyaatii fi dabarsuun nurra jiraatu jechuudha maqaballeessiin amma miidiyaalee Habashaatiif akkasumas immoo miidiyaalee addunyaatiin Oromoo irratti adeemsifamaa jiru kuni sirriitti xiyyeeffannoodhaan daalamuu danda'utu irra jiraataadha ergaan keenya walii galaa jechuudha korpoointiin keenya dhimma kana irratti gaafa dubbannu jechuudha kan ganda tokko kan Wallaggaa yookaas kan Gujii yookaas immoo kan Shawaa yookaas immoo qaama biyya bulchuu qofa utuu hin taane kan Oromoo hundumaati waan ta'eef dhimmi kun walii galteedhaan jechuudha tokkummaa akkuma isaan miidiyaa isaaniitiin rogeeyyii siyaasaa isaaniitti bobbaasanii dippiloomaasii idil addunyaa ijaarratanii akkuma isaan Oromoo irratti xiyyeeffatanii xalaa garaagaraa barreessanii tiwiiteriidhaan miidiyaaleedhaan duula jajjabaa Oromoo irratti geggeessaa jiran kana ummati Oromoo isa kana dura dhaabbatee ofirraatii qolachuu danda'utu irra jiraata difendi gochuu danda'utu irra jiraata yoo kana ta'uu dhaabaate walumaa galatti jechuudha Oromoon waggoota itti aananii jiran kana keessatti jechuudha gama dinagdee gama siyasaatiin gama seenaatiin maqaan uummata kanaa gurraacha'ee siyaasaan akka inni biyya kana keessatti gaanfa Afrikaa keessatti akka inni lamuu ol hin jenne gochuudhaaf duula isaan geggeessaa jiranidha. Inni kun kanatti aansee immoo biyya kana bulchuu kan danda'u tokkummaa biyya kanaatiif nutu jira nutu dubbachuu danda'a tokkummaa biyya kanaa nutu tiksuu danda'a sablammii biyya kanaa fi nu wayya gara jechuutti adeemu jechuudha. Erga kana galmaan ga'atanii godina tokko yookaas immoo qaama tokko erga rukutanii booddee achi booddee jechuudha isaan gara ajandaatti nuti yeroo isaanitti ce'antaa jechuudha. Inni kun xiyyeeffannoo guddaadhaan ilaalamuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Uummati keenya isa kanarratti wal bira dhaabbachuu akka inni qabu dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Waan isa biratti hafee jira boru. Wanni na biratti haguun jiru garuu gama biyya alaatiin gabaasa gabaabaa tokko jira. Inni illee ka Ameerikaati. Ameerikaan seera qabiinsa qabu irratti Ameerikaa keessa akkuma beekamu meeshaa waraanaa kun akkuma waan
suuqii bitatanuutti ilaalama abbuma fedhe meeshaa qabatu danda'a isarratti wixinee haariyaa Ameerikaa raggaasuuf jirti amma pirezidaantiin biyyattii waan kana mallatteessee jennaan goonni kun hojiirra oola jedhameeti kan yaadamu keessaayyuu seneetariin warra Teeksaas Joon Kornil namni jedhamu kun waan kana akka inni daawun godhamu keessatti amma qaawween Ameerikaa akka malee wanni jedhee jira nama ajjeesuun akka malee baay'atee jira fakkeenyaaf haleellaawwan gurguddaan raawwatamanii jiran haleellaawwan irra deddeebiidhaan jumlaadhaan kan raawwatan keessaa inni tokko kan Buufalloo New Yorkitti haleellaan godhame isa cimaa ture akkanuma dhuma mana barumsaa Yuvaaldee keessatti haleellaan godhame isa cimaa ture namoota 31 ajjeefamanii jiran Ameerikaan immoo biyyoota guddatan biyyoota dinagdee fagaatan keessa biyya haleellaan jumlaa itti raawwatamu meeshaan akka malee itti ka'u waan ta'eef lammiileen biyyattii indiggan waliin jechuudhaan akka wanni kun dhaabbatu hiriira bahuu hordofee seenetariin kun sagaleewwan walitti qabatee warri riippaabilikaanotaatiif warri diimokiraatota walii galanii sagalee caalmaa 65 ta'u argatanii jiranii wanni kun amma pirezidaantiin isteetii kanaaf mallatteessuu qofa Joo Baayiden mallatteessee jennaan bakka bu'oonni uummataa mirkaneessine jechuun duuba seeru kun hin ba'a qabiinsi qawwee Ameerikaa keessa jirullee akka inni fuula horatu godhiisaa fi wixinee jabaa jechuudhaan qaba. Kan na bira jiru keessaa qabxiilee lamatu kan inni na biratti argamu kan biyya keessaa irraati yoo kaa'e keessumayyuu yeroo kaaba biyyattii wal waraansi tureessan jechuudha. Dhaabbileen hedduun isaan dhaabbileen deeggarsa namoomaa geggeessan hedduun isaanii naannoo san keessa socho'uudhaaf yeroo isaan eeyyama gaafataa turanitti hoggantootni yookiin hojjettootiin meedisiin Sanfraatix ta'an dhaabbata kana keessa hojjetanii sadii lubbuu isaanii dhabaniiti kan isaan turan Maariyaa dabalatee Teediroosii fi Yohaannis namni jedhamu jechuudha hojjettoonni dhaabbata kana amma hoogganaan dhaabbata kana kan ta'an jechuudha hanga ammaatti namootiin qaama kana ajjeese qorannoodhaan geggeeffamaa ta'ee ture waggaa guutuudha ji'oota hedduudhaaf kan inni geggeeffamaa ture mootummaa federaalaa wajjin dabalatee akkasumas TPLF wajjin dabalatee qaama yakka kana raawwate baasuudhaaf kan socho'aa turanii hanga ammaatti hin milkoofne adeemsi kuni gara fuulduraattis qorannoo geggeessuudhaan hiriyoota isaanii kan dhaabbata kana keessa hojjetan kan lubbuu dhaban dhugaa isaan argachuudhaaf akka socho'ullee hoogganaa dhaabbatichaa barruu isaanii peejii dhaabbatichaa irratti baaseeti kan inni jiru jechuudha. Inni biraa immoo kan BRICS Summit isa jedhamu jechuudha. Biraazil, Raashiyaa, Indiyaa, Chaayinaa fi Saawuz Afrikaa yookiin ammoo Afrikaan kibbaa dhimmoota dinagdee wajjin wal qabatee keessumaayyuu dhimmoota yeroo ammaa kana keessatti global impact kan jedhamu dinagdee wajjin wal qabatee waraan Raashiyaatiin gaagamni guddaan kan inni ture jiru jechuudha. Kana qolachuudhaaf gama dinagdee isaanii utubuudhaaf jalqabu warraayyuu sammitii kan yookiin ammoo garee kana kan isaan uummatan dinagdee walii isaanii utubuu waan ta'eef kanas cimsanii waliin akka hojjetan beeksisaniiti kan isaan jiran as keessatti sodaan jiru guddaan maalidha Raashiyaa fi Chaayinaan garee kana keessatti kan isaan argamanii Raashiyaa fi Indiyaan garee kana keessatti kan isaan argaman Ameerikaan ammoo yeroo ammaa kanatti waraanaan kan wal waraanaa jirtu keessumaayyuu Yuukireen cinaa dhaabbatteetti kan isheen jirtu cinaa ishee keessaa biyyoonni strong ta'an hin argaman kanneen akka Raashiyaa fi kanneen akka Indiyaa fi Chaayinaa garee kana keessatti argamuun BRICS irratti illee sodaa akka qabdudha kan isheen kaaftu inni biraa immoo EU yookiin ammoo gamtaan Awurooppaatii fi Afrikaan biizines walgahii geggeessaatti kan isaan jiranii kun dinagdee biyyoota Afrikaadha gamtaa Awurooppaa wajjin wal qabatee walitti fiduu wajjin wal qabatee gaanfa Afrikaa keessatti yookiin ammoo Afrikaa keessatti guutumaa guututti gaagama jiru gaagama dinagdeedhaan jiru EU yookiin ammoo gamtaan Awurooppaadha akka deeggaru taasisuudhaaf EU fi Afrikaan biizinesiin walgahii akka eegalee jirullee gabaasaaleen ba'aa jiran jechuudha. Hayya sa'aatiin keenya waan deemeef gaa ajandaalee kanarratti kana caalaan dubbannu asumaatiin kan goolamnu ta'a. Daawwattoota keenya jaallatamoo FIB irraa hatiirraa miidiyaa keenya guyyaa irraa simbiraan ga'aa turre xumurreetii kan jirru nu waliin turtanii waan nu hordoftaniif galanni keenya guddaadha. Aboomaa Qaasoo fi Borumashii Andaaneel Tasfaayitu si waliin ture Abdii Dassaaleny Fooliyaad Badhaasaa immoo ogummaa teeknikaatiin waliin istiidiyoo kana keessa turaniiru qophiiwwan FIB hafan waliin turtii gaarii.